Qaamni barumsa irratti xiyyeeffate furtuu rakkoo hargataa jedhan barattoonni fi barsiisonni yuunivarsiitii Jimmaa. Yuunivarsiitii Jimmaatti barumsitti bala dhaabatee ture eegalee jira. Lammaa Gammadaa gabaasa dabalataa qaba. Yuunivarsiitii Jimmaatti hojiin baruu barsiisuu tibbana addaan citee ture eegalee jira. Guyyaa har'aa kaampaasiiwwan sadan jiran adeemsu baruu barsiisuu haala gaariin gaggeeffamaa jira. Barattoonni Yuunivarsiitii Jimmaa Kolleejii ofi Sooshaal Saayinsii and Hiyuumaanitiis jalatti barnoota gavarnaansii barachaa agarreenis yaada nuuf kennaniin barumsi Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti torbee muraasaaf addaan citee ture sirnaan eegaluu isaa nutti himanii jiru. Gaaffii garaagaraa barattoonni gaafatanus barumsa barachaa akka ta'u qabus barattoonni kun eeranii jiru. Bulchiinsaa gavarnaansii waggaa sadaffaarra erga barumsa amma torbaan rakkoolee garaagaraa dabalateeti torbaan darbee uumama dhaabnee turreerra. Amma immoo barnoota dhaabuun faayidaa tokkollee kan qabne ta'etti barnoota barachaati yaada qabnu gaafii qabnu osoo barannu akka himannu jedha. Barataan barumsa isaa addaan kutuu akka hin qabnes barattoonni Yuunivarsiitii Jimmaa dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Gaafiin gaafattu eega jijjiiramaaf ta'e furtuun. Jijjiirama ammoo barnoota eega ta'e barnoonni dhaabatee ammoo jijjiiramni barnoonni dhaabatee ammoo gaafiin wanti jedhamu sun waan waliin hin deemne. Kan waliin deemu maalidha? Barnoonni akkuma jenne furtuudha. Furtuu harka qabatteeti kan waan cufame hunda banuu dandeettu. Cufaa kana bantee gara waan dugda duuba isaa jiru. Eega cufaan baname waan duuba isaa kan arguu dandeettu. Cufaa kana darbiteeti kan. Waan haarawa yookaan jijjiiramni sun cufaa kana booda jira. Cufaa kana booda arguudhaaf ammoo barnoonni dhaabachuun qabu an akka kiyyadha. Ittaanaa diinii barattootaa Yuunivarsiitii Jimmaa obbo Badhaasaa Firaajaa hojiin baruuf barsiisuu mooraa Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti haala gaariin gaggeeffamaa jira. Barumsi furtuu ta'uusaa barattoonni hubachuun gara dirree barnootaatti akka deebi'anus dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Yeroo ammaa kana haalli baruuf barsiisuu karaa nagaa qabeessa ta'een. Calqabamee jira. Gaaffiin har'a gaafatamuu calqabe waan baratameef waan ilmi barate jiruuf gaaffii kanatti fufee boruus gaafachuudhaaf barachuu qaba. Barnoota adda adda kutuun lammii kamiifuu nama kamiifuu wanna takka bu'aa buusuu deebisuu waan hin dandeenyeef. Pireezidaantiin Yuunivarsiitii Jimmaa Piroofeesar Fiqiree Lammeessaa haalli baruuf barsiisuu mooraa Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti yeroo ammaa kana gaggeeffamaa jiru haala gaarii irratti akka argamu ibsuun barattoonni gaaffii qaban kamuu barumsa isaanii barachaa akka gaafatanuuf ergaa isaaniis dabarsanii jiru. Adeemsi baruuf barsiisuus haala gaariin eegalamee jira jedhan. Namni kamiyyuu yeroo adda addaa gaaffii qabaachuu ni mala. Gaaffii gaafachuun humna dogoggoras hin qabu. Haa ta'u gaaffii ofii yeroo gaafatan immoo hojii ofii hojjechuu keessumattuu akka barataatti immoo barnoota isaa barachaa gaaffii isaa irra dhiyeeffachuu qaba jechuu haala seera qabuutiin. Maaliifii barnoota dhaabu jechuun doofummaatti deemuudhaan nama baratetu nama xiinxaluu danda'utu gaaffii isaa irra sirriitti qindeeffatee mirga isaa irra kabachiisuu danda'a.